Akkam jirtu hordoftoota EL Academy barumsa har'aa keenyaan immoo kan qabannee dhufne qubeewwan dachaa ni ta'u jechuudha. Qubeewwan dachaa quboota maal irraa ijaaramu, qubee maaliif maal walitti dhufee qubee dachaa jedhama. Akkamitti dubbifamu akkasumas jecha wajjin walitti fidnee akkamitti jecha keessatti dubbisuu dandeenya kan jedhu haala salphaan kan isin agarsiisu ni ta'a. Viidiyoo kana amma dhumaatti hordoftaniinaan qubee dachaa sirriitti adda baasuu ni dandeessu jechuudha. Kanaaf amma dhumaatti akka hordoftanii isiniin gaafadha. Namoonni chaanaalii kanaaf haaraa warra taatanii chaanaalii kana subscribe gochuudhaan maatii ta'uun barumsoota adda addaa kan isiniif gadhiisnu hordofuu dandeessu. Akkasumas viidiyoo kana jalqabu keessan dura like gochuun jalqabaa isiniin jedha. Namoonni barumsa barachuu barbaadan karaa keessoon bilbilli keenya viidiyoo kana jala jira. Karaa immoo WhatsApp akkasumas Telegram nu argachuu dandeessu. Barumsa keessaniif haala sirriin barachuu dandeessu jechuudha. Kanaaf har'a kallattiidhaan gara barumsa keenyatti yeroo deemnu akkuma argitanii asii irra kan jiranii qubeewwan dachaadha. Akkuma beekamu qubeen afaan Oromoo qeenxee 26 qaba. Walii galatti garuu qubee 33 jiru. Kanaaf 33 kan ta'anii qubee dachaa torbaan walitti ida'amanidha jechuudha. Kanaaf asirraa kana argitanii qubee dachaa torbaadha. Asirraa kana qubee dachaa guddaa fi qubee dachaa xixiqqaan wal bukkee qabannee jirra jechuudha. Kanaaf asii warra halluu isaanii wal fakkaataa ta'e dubbisa isaaniis wal fakkaataadha. Qubee xiqqaa fi qubee guddaadha jechuudha. Malee wanna biraan qabanii. Kanaaf jalqaba irratti qubee caa fi haa yeroo baay'ee caa fi haa walitti dhufeennaan eessatti taanaan barreeffama keessatti chaa jennee dubbisna. Chaa jennee dubbisna. Qubee xiqqaan yeroo barreessinu caa fi haa walitti chaa. Kunis chaa qubee guddaa, kunis chaa qubee xiqqaadha jechuudha. Asiis qubee daa fi haa walitti dhufee asii daan jira, asii immoo haan jira. Kanaaf maal ta'a jechuudha? Dhaa jennee dubbisna. Dhaa. Asii qubee xiqqaadhaan kunis dhaa. Asii qubee guddaa dhaa. Asii dhaa jennee dubbisnaa jechuudha. Kanaaf boodee irratti sirriitti fakkeenya wajjin ilaalla waan ta'eef jecha keessa fiduudhaan sirriitti amma hordofaa sagalee isaanii. Naa fi yaa walitti nyaa jenna. Nyaa qubee xiqqaa nyaa. Naa fi yaa nyaa jennee dubbisna. Asii paa fi haa phaa hidhii irratti ni jabaata jechuudha. Phaa ni jenna. Phaa. Asii paa fi haa ammas phaa jennee ni dubbisnaa jechuudha. Ittaanee kan jiru maali? Saa fi haa asitti shaa jenna. Asiis saa fi haa qubee xiqqaadha. Shaa jennee ni dubbisnaa jechuudha. Asii immoo taa fi saa yoo akkasitti walitti dhufan tsaa ni jennaa jechuudha. Tsaa. Asiis taa fi saa qubee xiqqaa tsaa jenna. Tsaa. As immoo zaa fi yaa qubee guddaadha. Zhaa jenna. Asiis zaa fi haa zhaa jenna. Al tokkoon ni dubbisna. Chaa dhaa nyaa phaa shaa tsaa zhaa jennee ni dubbisna. Amma immoo akkamitti jecha wajjin walitti dhufanii dubbifamuu dandeessu yookiin immoo jechatti yeroo barreessinus akkamitti jecha keessatti dhufanii barreeffamuu akka danda'ani fakkeenyaadhaan ni ilaalla jechuudha. Kanaaf akkuma argitanii asii qubee dachaan jira. Ittaanee asii fakkeenya qubee dachaa sana asiin jira jechuudha. Kanaaf amma asii qubee maal jennee kana caa fi haa walitti chaa jenne. Chaa. Asirraa kan argitanii hundi isaanii jechoota qubee dachaa chaa warra qabanidha.
Kanaafi asii chaa jenna argitanii chaa pa chaapaa jenna jechuudha. Cha jenna asii immoo ammas cha jalqaba irratti caa fi haa walitti chaa yii naa chaayinaa jenna jechuudha. Asii immoo akkuma argitanii naa jira. Naa asii chaan kan jiru eessadha? Gidduu irrattis eessayyuu dhufu caa fi haa wal faana wal duukaa dhufeennaan cha jenna dubbisna. Asii immoo gidduutti dhufee gadhuma irratti jechuudha. Naa cha jenna jechuudha. Asis gidduu dhufee jee jenna. Asii immoo cha jee cha jenna dubbisna. Asii da asii chaa dachaa jenna jechuudha. Asii kan argaa jirtan immoo kuni qubee daa fi haa walitti maal jenne dhaa jenne jechuudha. Kanaaf dhaa asii dhagaa asii dhaa jetanii iddoo lama dhufe asitti jalqaba irrattis gidduu irrattis dhufe maali dhadhaa jenna jechuudha. Asii dhaquu asii dheeraa asii asillee iddoo lama dhufe dheedhii ni ta'a jechuudha. Asii immoo qubee dubbachiistuu iin jirti. Ii wajjin yeroo dubbifamu dhii ni ta'a jechuudha. Asillee dhaadha asillee kan jiru dhii asii dhimma jenna. Asii dhiihoo asii dhoor asii kuu irraan irra butaadha. Dhoorkuu asii immoo dhuu jenna. Dhuu maaliif dubbachiistuun uu waan ta'eef dhuma jenna. Asii dhugaa jenna jechuudha. Asii immoo kan jiru maali? Naa fi yaa walitti yeroo dhufanii qubee dachaadha. Akka qubee tokkotti nyaa jennee dubbisna. Nyaa. Kanaaf nyaata asii nyaara asii nyee jedha. Asii nyaan bakka iddoo lamatti dhufe nyeenyee jenna jechuudha. Taanee kan jiru maali? Nageenya nyaan eessa dhufe? Dhuma irratti dhufe argitanii nan jira geen jira nyaa asii dhuma irratti dhufe nageenya jedha. Asii immoo jireenya asis dhuma irratti dhufe nyaan argitanii naaf yaa nyaa jireenya. Kanaaf namni baay'ee akkamitti shawwadama? Naaf yaa qofaatti dubbisuu barbaada. Yoomiyyuu taana naaf yaa akka qubee irra butaatti dubbifamuu hin danda'an. Yeroo hundumaa nyaatti dubbifamu jechuudha. Jecha afaan Oromoo keessatti naaf yaa qubee maal ta'ee dhufuu hin danda'u? Irra butaa walitti ta'ee dhufuu hin danda'u. Yeroo hundumaa nyaa sagalee nyaa jedhu qaba jechuudha. Nyaa jedhu qaba. Kan warri kaan afanii jiran immoo qubee dubbachiistuu maaltu inni kun paa fi haa walitti yeroo dhufu phaa jenna. Phaa. Kanaaf asii taphaa gidduu irratti dhufe. Asiis phaan kunoo akkuma argitanii gidduu irratti dhufe.
taphoota jenna. As immoo kophaa asis gidduu irratti dhufee kophaa. As immoo kophee. Asis gidduu irratti jira laphee jennee haala kanaan ni dubbisnaa jechuudha. Maaliif yeroo baay'ee qubeen ba qubee jalqaba irratti hin argamu, yeroo baay'ee jechoota gidduu irratti argama jechuudha. Inni taane jiru saa fi haa yoo taane dhufi maali shaa jenna. Kanaaf shaan jenna lakkoofsa shaan. Asii sheekoo. Asii shira ni jenna. As immoo shoora. Asii kaan hin jabaata shukkaa jenna jechuudha. Kanaaf shaan, sheekoo, shiraa, shooraa, shukkaa jenna jechuudha. Asii immoo taafisaa tsaadha. Tsaan kun qubee afaan Oromoo keessatti qubee ergifannaa afaan Amaariffaati. Yeroo baay'ee qubee afaan Oromooti jecha afaan Oromoon qubee tsaadhaa kanaan barreeffamu hin jiru. Kanaaf jechoota Amaariffaa keessatti jiranii barreessuuf itti fayyadamuudha. Fakkeenyaaf asii tsaa jenna. Tsaggaa maqaa namaa Tsaggaa jedhamu jiraachuu danda'a. Tsaggaa. Fakkeenyaaf tsahaay jenna jechuudha. Okay. Ittaanee kan jiru maasii maali? Zaa fi yaadha. Zaa fi yaa zhaa jenna. Zhaa kanas qubee maaliidha? Qubee ergifannaadha. Qubee ergifannaa zhaa jenna. Zhaa Amaariffaa keessa akkasumas jechoota Ingiliffaa keessa illee jiranii zhiidhaan kan jalqabanii itti fayyadamuu dandeenya jechuudha. Kanaaf asii fakkeenyaaf kun jecha Ingiliffaadha miti. Ingiliffaarraa ergifameedha. Kanaaf televizyinii yeroo jennu zhii kana fayyadamna jechuudha. Zhaa kana qubee zhaa kana fayyadamnee barreessinaa jechuudha. Asillee qubee Amaariffaa fakkeenyaaf zhuwwee kan jedhamu jira. Ijoolleen taphatan ni sun zhii akkuma jalqaba argitan zhiin jiraasi zaafiyaa waa asii gidduus zhuwee jennee dubbisuu dandeenya. Televizyinii zhuwee jennee dubbisuu dandeenya jechuudha. Kanaaf qubeewwan dachaa afaan Oromoo kana fakkaatu warra kana sirriitti qo'achuudhaan barreeffama keessanis dubbisa keessanis sirriitti guddisuu dandeessu jechuudha. Kanaaf amma dhumaatti kana hordoftaniinaan bu'aa guddaa akka argatanii abdiin qaba. Namoonni karaa keessoon barachuu barbaadan bilbilli keenya karaa viidiyoo kana jala jira. Karaa Imo, WhatsApp akkasumas Telegram nu argachuu dandeessu. Barumsa keessanii haala sirriin barachuu dandeessu isiniin jedha. Kanaaf viidiyoo keenya irraa barumsa keenya irraa kana fakkaata. Amma dhumaatti waan nu hordoftaniif galatooma. Amma viidiyoo biraan walitti deebinutti nagaan tura.